የሰራሽው? ምን አይነት ነውር ስራ ነው የሰራሽው? እንዴት ነው አንቺ ወንድሞችን ምን ብለሽ ነው ወንድሞችና ሙባረክን ያጣላሽው? ነው ሙባረክ እንዲመጣ ያደረግሽው? ሰማሽኝ? የኔና አንቺ ነገር ከዛሬ በኋላ እዚህ ጋር በቃ። ዋንኪ ያከክ ያረፈው ዳስረት ዳበት maal jechuudha? Mubaaraki maal jettee akkana tumsistan? Maal jettee obboleetti? Maal jettee akka tumsaa jirti? Kun kan wanti kana hundaan kee ati baalagee akkanaati ati. Nooriin beektu? Maaliif oduu walii gad ooftee wanni wallochiistan maal jettee akkanatti Mubaarak tumsistaati? Obboleessi keetii wajjin nyaattee, wajjin dhugdee, wajjin guddattee, nama wajjin nyaatee dhugaa wajjin guddate tokko akkana goone. Waan gaaf duraatu sila waan guddaadha jettee lubbuun teetutti bookaate obsitee asin geettee jirta. Amma wanni akkanas goggodhu maalati? Egaa cidhan barbaadu jechuudha. Cidha jettoonni boottuu fuulumaa gadi. Har'a booda waan kiyya akkan kiyya asirratti dhaabbatee jira, tole, maqaa kiyya nan dhayin. ሰይድ ምን ማለት ነው? የምሬን ነው የምልክ። እኔ ምንም ማውቀው ታሪክ የለም። በቃ ወንድሜ እሱ የለቀቀውን ቪዲዮ አየና ሄዱና ተጣሉ። እኔ የምሬን ነው የምልህ ሰይዶ፣ እኔ ምንም ማውቀው ታሪክ የለም። በቃ አስፈላጊ ሆኖ ከታየም እኔ ወግን ሄጄ ይቅርታ ጠይቋለሁ። ማለት እኔ ለአንተ የነገርኩህ ራሱ እንደዚህ አይነት ነገር ይፈጠራል ብዬ አይደለም። በቃ ወንድሜ ቪዲዮውን ለቀቀው። አይሳል ያለት ቤት ጠርቶ ወቢኔን እንደመታኝ ታውቃለህ። ከዛ ወቢ ደግሞ ይህን ቪዲዮ ለቀቀው። ወንድሜ ያየና ቀጠቀጠው እንጂ እኔ ምንም ማውቀው ታሪክ የለም። በቃ የምሬን ነው የምልህ ሰይዱ፣ እኔ ምንም ማውቀው ታሪክ የለም። እኔ ያለት በቃ እንደዛ ስለመታኝ እልህ ውስጥ ገብቼ ታያለህ። አንተ ብቻ አንተ ወንድ ሆነህ እኔን መታኝ አይደለ ወንድሞቼን ማስቀጠቅጥ ምናምን ብዬ አስፈራራሁት። ግን የምሬን ነው የምልህ፣ የምር እኔ ያልተናገርኩም። እሺ በቃ ሰይዱ፣ በቃ አንተ ደስ ካለህ ይሁን። አሁን ሄጄ ይቅርታ ጠይቀዋለሁ። የምሬን ነው የምልህ፣ እግሩ ላይ ወድቄ ይቅርታ ጠይቀዋለሁ። السلام عليكم ورحمة الله وبركاته። Akkuma biddeen toshee jettan, akkuma fuula koo saamunaa bichaan dhiqadhettan bucuq godhe, akkuma shaaworii galee bareedettan as ba'e malee, bareede waan sun hin jedhu immoo dibadhee miti, shaaworii galee bishaanii fi saamunaan na dhiqettan. Tamasgeen geetaa'e waa yeroo kanaan na geesse ulfaadhu. Obboleewwan kiyya, araarri yaalli gooftaa isin haa baay'ee tokkom jirtu. Fayyaa nagaa keessanii akkam? Homaa isin hin jiru miti intala keessan. Mucaa kana na dhidhiita malee immoo maal jedhu. Argitanii daa'ima kana. Buuksii, abeet abeet abeet, buuksii dugdi immoo akkam na jedha. Mucaan immoo dubbuq dubbuq, intala ta'ee gurbaa ta'ee ishii wal ishii hin beeku sila. Iddoo kana fa'a ilaala, iddoo kana fa'a, iddoo kana fa'a, dubbuq dubbuq godhu naannoo kana fa'a jechuudha. Gara gadi naannoo bichaa bichaa bukkee dhadhaxxeettu. Dhimma keessanii dubartoota hundi keessan. Anoo ta'e wanni ifaan ifaa dubbachuu jaalladha, dhoksaan jaalladha, waan barbaadannaan jedha. Gara gadiitii na dhahaatti akkitti na dhoofti. As immoo hin jirtu, gara olii kana maa miti himtuu hin jiru. Akkam jirtu? Fayyaa nagaa keessanii? Ani jira, obboleettiin keessanii daalattiin keessan isinii jira. Intalli daalatti haati ishii nama jaallatti. Nageenyi gooftaa isinii haa baay'atu jira. Ani galata Waaqayyo warra mana keenya haalitti taatan subscribeiin dheessa moodhattee leensaa. Hin galle. Dhufaan jira naan jedhe naa dawale. Eessa dhattee leensaan? Eessa immoo dhatte immoo badde immoo silaa namni waa sin gaafate itti heerumuu fi yoo walii kan namaan jettu itti heerumuu fi yoo isaa jaartii waaqoo sin gaafannaa. Eessatti badde saaroon nan yaade jenna. Inni yoo inni dhiise ishii fuudhuudhaaf naan jettan commentii irratti aboo Yesuus baarkaati. Sinan jaalladha waanuma naan jettaniif naa gabbaan qabaanoo ta'e nuugii. Soorsaa akka nuugii tumameetti baqu qaba waan rakkadha. Hin galladhu nuugii beektu ta'e mooyyee iftanii tumaa baata. Qaldiin qaldii daggara kumna garaatti hin dhufa. Ani kanan jedhu dubbiin baranaa garamitti deemti? Asii na fuudhii kadhata namni. Asii qalamatii naa godhii dhiira kadhatu. Amma mucayyoo tokko kanan laala kaleessa viidiyoo hojjechuu ga'een hin barbaadu dheedhiise. Heenook Warquu kan jedhan artistii sanan beektu, mucaa akka bareedu sana. Na fuudheen qalabatii godhaafi jettee barbaaddee dhabde iddoonni jiru wanyuu keessa. Iddoonni konsortii qophaa'e keessatti jechuudha intalli wayii. Asii yoo laale waan nama jibbisiisu, achi yoo laale waan nama jibbisiisu dhagaa oola. Hayyuun immoo maal jetteetti obboleewwan wal ficcisiifti. Maali, anillee waa'ee jira kanarraa dubbachuu iyyuu hin barbaadu, si hin barbaanne, si ituma jedhu immoo xiqqoo shirraa nanaasaa namni 200 tokko yoo ilaale ilaala asitti tole ilaalaa maal dagalche. Yoo isinitti tole ilaalaa. Hayyuun maal jetteetti obboleewwan wal ficcisiisti. Gudi koo no. Sumayyaa, Sumayyaa, baga dasi jedhe, sin jaaladha. Maaliif masaanuu hin jaaladhu ani. Foon haadha godhe raachana namni ta'e hin jedhe. Raacha jedhe foon haadha godhe raachan. Dhugaa Waaqayyo, anis masaanuu hin jaaladhu. Nanaara jechuun durii kaaseetu hin jaaladhu, daa'imummaa makootii kaaseetu dhiirri tokko anaan na gaafatee ka'e dubartii kan biraa biratti ijji koo argeera taanaan dhumateef gaafuma sanaan irraa gore. Gaafuma sana ciqiciqii biraa wala ishii wala gantishii hin gaafadhu. Gaaf sanan dhiisee irraa gore jechuudha. Maaliif jennaan haati ijoollee jaartii duraa, jaartii Sayidoo ishii duraa, baga dasi jedhee Sayidoon hayyuudhaan asuma irratti dhume kan koof kan kee jedhee viidiyoon qaata si bira ga'e yoona. Kaleessa yuutuubii sirraa fuudhan, akkaawuntii sirraa fuuna jedhanii dhiichisaa turanii. Atis immoo bilxiidha, akkaawuntii irraa fudhattee jirta, gara gargashattee gara ofii keetti gobas. Ambassaa gobas jedhaan warri jaallattan. Akkaawuntii sirraa fuudha jedhee hojii irraa fudhattanii jirtu, akkaawuntii irraa fudhattee jirti jechuudha isheen akkaawuntii. Baay'ee gobaziidha. Agartanii maataba ishiin baattu illee maallaqaatti babbaafte minaamin jetteen illee maataba ishiin baatteertu argitanii jirtu. Sumayyaa, bagadasi jedhee, bagadasi jedhee, bagadasi jedhee, hayyuun achitti iyyuu obboleewwaniif obboleewwan wal ficcisiisaa jirti. Gaafa dhuftu yookaan siitu yookaan siin lubbuu baafti yookaan ijoollee kee lubbuu baafti. Maaliif jennaan namni har'a halaalatti wanna gaarii hin goone gaafa nama bira gahu wanna gaarii godhadhee yaadu. Dhageessaniittu sagalee ishee jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf nama wal ficcisiisuunis faayidaa hin qabu. Maaliif, mucaan intalli kun lubbuu namaa balleessiti. Jireenyaaf miti isheen akkana godhaa jirtu. Sumayyaa kiyya, bagadasi jedhee, haadha ijoollee gobazii kiyya, bareedduu intala nigistii, ani isin jaaladha baay'ee. Qacaajaa kijijii kana na fuudhaa na dhiisaa, of ajjeesaa, qorichaan dhugaa, birrii naa kenn, birrii sii kenne naaf hin ajjeesiini jedhanii kadhatanii qicqicii qacagajaa dubartii akkanaa kana hin jaaladhu anis akkuma kee dhugaa dubbachuuf. Maaliif, kun lubbuu namaa baasisuuf yookaan lubbuu kan kee baasisuuf yookaan lubbuu ijoollee kan kee baasuudhaaf dhufti gara kee dhufti ta'e gilxi sitti hima. Gilxi sitti hima. Abbii keessaa namni 5 10 yoo dhaggeeffattan si fayyada. Gaarummaaf isinitti fakkaatina. Abbaa ijoollee jaallachuun otoo ana ta'es bor akkasumaan irra osoo ga'es tokko otoo isin irra ga'es bor akkasuma abbaa ijoollee nan jaalladha jettee ishiin gaggabaartu kuni jaallattee isinitti fakkaatina. Koottaa Binizar, silkiin haasa'aara. Silkii heloo hin jettu? Silkii jaallattee akkana godhatti isinitti fakkaatina, lubbuu nama baasisuudhaaf intalli kun. Kanaafiyyuu haasaa isinitti hin dheeressu. Like godhaa. Share dhiisaa hin dandeessan. Gana iddoo baay'ee isin geessa. Like godhaa. Addisiin immoo subscribe godhaa. Ani oduu baay'ee odeessuu hin barbaanne, amma hin gaashuma kanaan gammachuu koo ibsachuu dhufe, fuuluma koollee qibaatiin xaragatii akkuma hojii hojjedhee dhufetti akkuma isin jalaa dadhabaa olittan ijaartii dullatti keessan as ba'e. Ani isin fuudhuu asuma irratti kan koof kan kee hafee jira baqqaa kanarra. Haa jedhuuni Saayidoo. Saayidoo dhaqeen dhiifama gaafadha yoo asfallaagii ta'e an akkas hin seene. Qacqaajaa. Durayyuu jaallattee mitati, lubbuu nama baasisuuf qaca qacaamtaa olii gadi. Qaccijjaa. Wala lammi wala lal dhiise. Fandishaa. Fatatatatata olii gadi jetti. Birriidhaan kadhatu. Ofan ajjeesatti. Yeroo isheen akkana godhattu irraa hojjechuu wallaalee miti, garuu nan tuffadhe. Kolkollee kana maal irraa hojjedha deeman dhiise dura. Amma garuu baga dubbiin kun harkaa kufe. Dhugaa dubbachuu baay'een gammade. Intalli kuni kaayyoof karoora buusuuf jirti. Wanni kun qalliidhaaf gochaa jiru prankiidha jechuu fi inni dheerate prank miti wanni isaan taphataa jiran kuni. ለማንኛው ሱመያዬ baga ደስ jedhe, ሱመራን እንኳን ደስ አለሽ። መሳኖሽ እዚህ ቀርተዋለች። Sayidoon hin fuudhu, ani asin fuudhu jedheen, kan koof kan kee asumatti hafe jedheen. Sayidoo, I love you. Ijoollee keetti deebii. Baga intala qacaqacha kana fuchuu dhiiftee siin jedha. Gara haadha manaa kee ishee duraatti. Shuu. Sinan jaalladha, nagaan tura. Naaf galchaadha, na gooftaan na arrabsiin haati obbolee wakki. Waan arrabsitanis asiin hin baaftani, waan hin gootan na arrabsaa. Wala xaallatti cabsaa. Wala galcha. Amma garraa baddeera na arrabsaa. Jaartii dhagaa hin danda'e malsee ofirraan deebisu.